Ji'a fa gartee waan jaalatetti maashaallah tabaarakallah. Kun gartee biyya kanatti kun maqaa isitti jabeen nama dhugaa tokko jibaan kun gartee namni birrii hin qabne biratti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahu akbar. Obboleettiin teenna Ameerika irraa lakkoofsi isii dhumti 85 haadha tiyya narraa dhukkubaatiniin du'aa illee naa godhaa, miskiina naa gammachiisaa jette. Xullaaba madarasaa salafiyyaa keessatti baratan nama 110 jechuudha, qibaatii fi ammootu saamunaa binnee fi Rabbi isirraa haa jaalatu, Rabbi isii haa milkeessu, yaada muraada isii Rabbi isii haa gayu, haadha isii san Rabbi haa fayyisu. Akka saamunaan ammootu xurii baasutti dhibee haadha isii keessa jiru san Rabbi ammootu keessaa baasee isii haa gammachiisu. Nu gammachiiftee. Xullaabni isin agartan kun biyyoota garaagaraa irraa, Wallagga, Jimma, Boorana, Sidaama, bakka garaagaraa irraa dhufanii. Saamunaan nu biratti waan xiqqaa ta'uu danda'a, nama diinii baratu biratti ammootu waan guddaadha. Birrii takka, birrii 10 jedhan namni kiisaa hin qabu. Kanaaf isaan gammachiifne. Rabbi sirraa haa jaalatu, Rabbi si haa milkeessu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kenna kenna eega magana kenna. Maasha Allah. Abboo, Rabbi qalbii tee Rabbi haa qulqulleessu. Ijoolleen tuni kitaaba Rabbii qaraatii, haafiza Qur'aanaati, biyya garaagaraa irraa dhufan jechuudha. Saamuna nama biratti rakasaa kanatu nama diinii barate biratti ammoo waan guddaa. Marayyuu wal gaha. Qajeelatti wal gaha wallah. Akka ajaa'ibaatti wal gaha. Rabbi si haa milkeessu jedhan jedhan. Rabbi si haa milkeessu. Jedhan, amiin jedha. Rabbi gartee isii irraa haa jaalatu. Rabbi gartee rizqii itti haa banu. Rabbi gartee isii irraa haa jaalatu. Dalagaa Rabbi jaalate gartee haa taatu. Dhugaa Rabbi, uummanni kun gartee uummata gartee biyya fagoodhaa dhufe. Lafa gartee waan saamunaan bituu hin qabne jira keessa, subhaanallah. Lafa akka ta'anii kun akka jiraatanii Rabbi isii irraa haa jaalatu. Rabbi si haa milkeessu. Kun ummatti gartee xalabaa diiniiti. Kun Wallaggaa dhufe, kun Jimmarraa. Bakka hundaa gartee dhufee asitti gartee ilmi Rabbii qara'aa jira. Wallaahi hin milkooyta, Rabbi si haa milkeessu. Haatee Rabbi si haa aafiyu. Rabbi gartee marfee ofiitiin si haa hakkamu. Rabbi gartee aafiyaa taamma dafee qalbii tee tacaphee gartee Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa fayyisu abboo, maashaallah tabaarakallah. Wallaahi dalagaa bareedduudha. Dalagaa Rabbiin keenya jaalatu. Uummanni kun gartee uummata dhugumaan gartee rakkata. Waan takka waan wayii bitatu hin qabne. Ilmi Rabbi gartee asitti galanii gartee kun gartee Qur'aan hafazaa, kun ammoo ilmii qara'aa. Dhugaa Rabbi gartee uummata haqa qabatu waan taateef barakatii ulfaadhu, rizqiin gartee si bira haa guuttu, diini duniyaatti Rabbi si haa milkeessu, dalagaan tee dalagaa Rabbi jaalate si haa taatu, Rabbi si haa fudhu. Obboleettii teenna Rabbi gartee mana keessatti jannatti si haa ijaaru.